Akkam jirta waboo koo, waboo maqaa 50? Akkam jirta waboo koo, waboo maqaa 50? Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Bakkeen ani jiraadhus kunoo biyya Arabaa. Wanti hin nyaanne hin jiru, wanti nan dibne hin jiru. Ganamaa fi galgala. Itoophiyaa galuudhaaf Abiy shifta jedhee morma kan koo na qala. Akkatti immoo jiraadhuuf, akkatti immoo jiraachuuf kophaa kan koon jiraadha, namuutis nan gaafatu. Maammadoon ammaa beeku warra mataa dheeratu, warra fuula dibatu, haqanii qubaan qeequ. Naa bilbili marroo koo, ka'een bosona gala. Eessa jirta marroo koo? Eessa jirta waboo koo? Ka'een daggala gala. Eenyu wajjin jiraachuuf? Eenyu wajjin jiraachuuf akkanatti deema? Naa bilbili marroo koo, ka'een bosona gala. Wallagga moo Ginjii, Baale moo Wallo, bakka jirtu natti himi, ka'een bosona gala. Diina Oromoo qala. Nagaatti yaa TikTokii, nagaatti yaa Feesbuukii, ani ka'een bosona gala. Shaggooyeen taphadha jeetan mataa koo kana ganamumaan ka'ee uffeesse. Viidiyoon hojjaatan akka kunoo namni shaggooyee mammaarii naannawee kan jedhan isas sirba jeetan ganamumaan ka'ee uffeesse. Yoon ani uffeessee shaggooyeen jammara jee qophii xumuru akkanuma ta'ee tafe ol dhaabbatee gadi hin jiru, dukkatti du'e. Eebiyaan ani utuun istaappaa duubaa arra'uu gizeen narra darbe goggogee hafe akka mukaa. Mataa koo kana hin guddata jee uduman zayitii kaanii kan itti faalu har'a gahe saaba inni achi hin jiru. Biyyan akkamuman ta'a. Ani waaqni kun dhoqqee irraa na tolchee hin jaame nam. Hodee hedee gizee laalu dhoqqee irraa na tolche isaa dhoqqee irraa na tolchuu oolu ana amma akka nama laala jiru biyyee laaffisee na tolche malee akka ilmoo namaatti amma na uume moji. Maali biyya na dilli ani waaqa kana godhe amma qeetan gara hojii kiyyaa deema mataa walitti qabadhee maal shagga. Hoggaa akka keessanii waan mammadoon qabne na seetanii, hoggaa akka keessanii waan mammadoon qabne na seetanii, mammadoon kiyyaas kana warri barachuu fetanis baraa mataan kees naa guddateeti ijoollee. Qaldiin qaldii saree garaan jalli altii ayya, mataan kees naa guddate qalduu qaldii keessa. Warri suuraa koo maxxansitanii sirbitanii deebi'attanii dhugaa fakkeessuuf ol jili kaattanii yookiin immoo na eessitanii na sodaattanii, mammadoon kiyya kana. Ani nan ol kaawwadhe malee mammadoon kiyya kana. Abbaan qalabatii kiyya kana. Ani mammadoo Itoophiyaa, mammadoo qotiyoo qamadatee hoo jee qotachuu beeku. Mammadoo tek jee horii deeffachuu beeku. Ani mammadoo gaala eegu, mammadoo ruuzii nyaatu, mammadoo olii gadi kaatu, mammadoo faaxee nagadu. Akkattum ija eefa malee isin mil'adhu iyyuu. Kun hin qotataa baate hin calleeffata. Madaabaraa madabbarata. Hin gurgurata. Abbaa ta'e kiyya laale kana. Mammadoo Itoophiyaa. Si guddisuu laaluu barbaadda? Laal. Kana. Anis tanaa innis kana. Eeyyen. Yala. Hubadhu akkasitti. Ani maa bareedu didde miidiyaa kanarratti wanti naan jettaniif ani waan an qabuuf uf hin qaqqabu, akka namni biraa na laalu hin barbaadu, akka namni biraa na janajjanu hin barbaadu, isan qaba waan ta'eef. Argitee kaana maammadoon kiyya hin barreen haa bartu. Yoo akka keessanii ani boorrifnaa waanuma maammadumaa ayaan argisanitti fakkaanne. Nam boorrisa, nama boorrisun tuffatanii qabeenya qabaa. Mana daalacha laalaa laaltee keessa isaan laali, soofaa qaba. Nama bushaawun laalin keessi isaa ni bareeda. Akkasitti hubadhu. Abbaa ta'e abbaa kiyyaa wal kaadhime laali, karaa abbaa ta'e kiyyaatiin hin kaadhimame, karaa haadha tiyaatiin. Kun ilaali kan miidiyaa irraa bilisa ta'e. Beebii maal naaf faayidaa hin qabu ana. Beebiin beeku hin jammara, Ingiliz language, Arabic language irraa bilisa, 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 bilisa inni laali. Laali kunoo laali laali si guddisu siifan guddisa, laali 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 laali. Mabruuk mabruuk, wal bira oolaa bulaa. Qanyisaa kan argitan inni as hin jiru, miidiyaa irra hin jiru inni. Kanas narraa fo'attan qeetan gadi baasuu dide. Galata kee, galata kee, yaa waan galata kee shat shat jechuu jammare. Edaa duraanuu lubbuu too galatoomi. Sin jaaladha. Duraanuu wanti ani makeup dibachuu dideef waa'ee maammadoo quban qabu. Amma samoona kaniif waa'ee maammadoo jammaree shat shat jechuu jammare. Galata kee, galata kee, yaa waa galata kee. Laali. Guddateeti? Guddate. Amma gaa maammadoo biran deemaa jira. Wanti ani shat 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 jedhee ka'ee maammadoo biran deemu ta'a. Maammadoo biran deemu ta'a, guys. Birriin tiya damoosni kiyya ganaadha. Damoosni kiyya ganaadha. Baankiin duraan ol kaawwadhe sana cabse har'a. Isii cabse. Nan cabse yaa isii. Amma shaanxaa qabu, boorsan keessa kana shaanxaa qabu feestaalii keessa kaawwadhe, kun birrii kee jechuudha. Boorsan cabse har'a. Baankii kee cabse jechuudha. Nuti. Wanti maammadoo nama goon hin jiru. Isatu na yaame, isa biran deemaa jira. Okay? Aadaa abbaan ittiin buluu an duraan gabu waa'ee boorsaa, waa'ee shaanxaa quban qabu ofirraayi. Har'a garuu galatni isaa gahu, mataanis naa guddatee argame. Ceekumarraa una ciisa xaqallalee nan xaqallalee, samoona kana nan xaqallalee, samoona kana shat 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 na go'a. Jaalalan calqabe. Jaalalan calqabee, dhagayi, dhagayi, dhagayi. Guddatee, guddatee, guddatee. Har'a jaalalan calqabe gaa. Har'a yookiin natti kudhaan natti godhachuuf ta'a. Sattaradhe, sattaradhe, sattaradhaa, guys. Sa'aatii sidhadhee, qubees godhadhee, duraan waan bakka hin qabu furkaa na agarta. Yuunifoormis baafadhee, har'a xoosi xumbusaa fi bahuufan taa'u, xalaba xalaban deemuu taa'e warra. Ishi amma guys, deemuufan ta'a. Oolmaa gaarii isiniif jedha. Oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan naa ooladha. Isa wajjinis footoo ka post nan godha. Amma galan isaa ga'u laman argadhee, lamaan keessaa tokko filadhee, isinillee honaa filuu baattan ani tokko filadhe keessaa kan har'a irra deebi'ee gizee lama post share godhe sun keessaa isa filadhe. Har'a isatu na yaame, isa biran deemu ta'a. Sa'aatii sidhadhee meeqa jettanii nan gaafatinaa, hin dubbattu. Sa'aatiin tiyaa tabalaashooftee bishaan tilalaa nam'ee boorsaa keessa agartanii chawu. Olmaa gaarii isinii hawwayaa, ilmaan Oromoo qaaliiti. Nama baby naan jiru naqanna yaa gooftaa koo jeetan, rabbii kiyya kadheetan naa dhagayee, har'a micaassuun "baby, baby, baby" jee. Mee comment isaa jala deemaa lala, "baby" naan jee naa barreesse, "baby" naan jee. Galata kee, galata kee, yaa waa galata kee. Anamma masqaliitis deddeebi'ee deddeebi'ee hidhadhe, galanni waaqa musliimatis galannaa ga'u, waaqa kiristaanatis galannaa ga'u. Du'aana kaafte, du'aana kaafte, du'aana naa dabarte, naa dabarte, naa dabarte, naa dabarte, naa dabarte, harkaan na qabinaa. Wallaahi, qasaman billaahi, naa manaa faatoche, dhiirti qaama kee qullaa naa ergi yookaan qaama kee saalaa natti agarsiisi yookaan viidiyoo qullaa natti haasa'ii siin jedhu jaalallee keeti miti, diina keeti malee. Kanaafuu jennaan ofirraa.